dhabulma namni ajjeefamu saamamuun waan hin dhadhagaamne waan hama gudeeddaan waan akkas akkasii dhagaam maaliif dhalachu marroon nama of danda'e nama independent nama integriitii mataasaa qabu nama jabaa ana caalaa waa hubachuu danda'udha yooyyaa harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee shoo torban torbaniin toora feesbuuk yuutuub akkasumas foddaa televizhiinii FIBtiin kan isiniif dabartu sagantaa gingilchaan keenyaarraa marsaa 38ffaar sagantaa gingilchaa torban torbaniin qabatee kan isiniif dhiyaatu jiranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan haftaa mul'amuuti kanneen sagantaa keenyaa faaraa taatan yuutuubiidhaan nu daawwattan yuutuub chaanaalii qaanqee show sabiskiraayibii gochuun ergaan keenya yoo isiin tolte hiriyoota keessanii raabsuun dagatina haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya yeroo hundaan. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa torban torbaniin qabannee isiniif dhiyaanna akkuma beekamu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbatu Goobanaa & Associates. Hojiin keenyaa mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna Goobanaa & Associates. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaa & Associates furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobanaa 5 yookaan 1-888-462-3625 weebsaayitiin keenya goobanaalaw.com. Goobanaa & Associates sagantaa keenya gingilchaa 38ffaa torban kanaa ispoonsara gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan gorsa seeraa yoo barbaadan dhimma seeraa yoo qabaattan biyya Ameerikaa keessatti afaan keessan afaan Oromootiin tajaajila argattu balaa xiyyaaraa balaa konkolaataa dhimma maatii dhimma immigireeshinii dhimma yakkaa kamiif Goobanaa & Associates isiniif jira. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobanaa 5 yookiis 1-888-462-3625 Goobanaa & Associates. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa torban kanaa 38ffaa uddeelladhee dhufeera. Gingilchaa 38ffaa guyyaa irraa fudhadhee dhufe keessatti waajjira gingilchaatti keessummaa qabna. Keessummaa gingilfamu maqaan isaa jaalli jireenyaa guddataati. Gorsaa hoogganaa olaanaa Abaaw Wabooti. Jaalli jireenyaa guddataa otoo ijaa hin argin dura egaa maqaa isaanii kana bulguufa keessadha. Sooshaal miidiyaa kana keessa deemaa ture. Kun egaa siyaasa Oromoo keessatti wanti beekamu siyaasaan gaafa wal fuuldura dhaabbatan namni kun Oromoo miti, namni kun iddoo akkasii dhufe, namni kun gaafa qaba, namni kun bulguudha jechuun waan beekamaadha. Egaa hamma ijaa hin argin dura akkasitti fudhachaa turre gaafa ijaan agarru garuu waan hundumaan galagalee. Dargaggeessa Oromoo quuqama Oromoo qabu waggaa hedduu qabsoo bilisummaa Oromoo keessa gammoojjii keessa tureera. Har'a immoo gorsaa hoogganaa olaanaa Abaaw Wabooti nama bu'aa bayii qabsoo Oromoo keessa baay'ee tureera. Wanti baay'ee na gammachiise immoo qabsoon bilisummaa Oromoo yeroo ammaa hoogganoota dargaggoota baay'eetu ka'aa jira. Baay'ee namatti tola. Qabsoo keenya kan fuudhanii fuulduraan ceesisan kan akka Jawaar Mohaammed faa, Jaallee Marroo faa, Jaallee Battee Urgeessaa faa, Jaallee baay'eetu jira dargaggoonni amma ka'aa jiran kun. Isaaniin kunuunfachuu, isaaniin dhaga'uun dirqama nurra jira. Jaallee jireenyaa arguu kootti baay'een gammada. Egaa walgahii magaalaa kana keessatti magaalaa Edmontonitti godhame walgahii tumsa waraana bilisummaa Oromootiif walgahii bareedaa ture. Yeroo gaarii qabaanne namni baay'een egaa akka kanaan dura beenu irratti argamu habaatu iyyuu malee namoonni xiqqoon dhufan sun iyyuu gumaacha guddaa godhaniiru. Namoota quuqama uummata isaanii qaban, namoota qabsoo keessa turan, namoota gammoojjii keessa turan, namoota qaama isaanii keessa rasaasa jiru baay'eetu irratti hirmaatee
baye na magammachisa duga baye sinin bonnejir ramagala edmonton warra cirra hafes sin komandu sababinsas amma yerotti qorrigala jiru wante nemni qorra kana sodati manatti kan galetu jira advertisement ina kagaretti ngodamne nemni baqinan bawhu yaddisu male namoni ba'an tikonsun wan gudda gumachaniru wan gudda baran nejira hawas nikenya baye gumacha gudda ratti gode jira nutisaka mediaatti media isan qaban sana cina mudabachu dafi wan amma hubna kenya wahti hitan nejira jalle jireenya guddata baaje sigalate fanna magalanu tigeese jiru ke tuftenu taaso ke ti baaje gamanne ega harra jalle jireenya ngar wajira kenya ti afera me gingil famu daf deema barcuma namarra taajuru kanarra kaen acci dabbe isini forabu fandeema kan jalle jireenya gingilchu jalle malka senati yero deeda daf wal beku gamoji ke sa wal inturani kibba ke sa wal inturani ertra ke sa wal inturani sena baaje wal inqabu wante evi carra kana jalle malka fanda barse kenna isattine sin dabarsa irgan ku yo isitolte eriota ke sani rapsun de gatina haga tumura saganta kenyat nu walin turan afera ken yero hundati baratu gingilcha baratu gingilcha baratu gingilcha akan jurtu dawatto tafi dagge fattota kankesho arra studio kankesho ka kabate juru an malka senati general tichike sana raf kamera du badabate jira kesumma to kon sinif kabate de ande amma kallati dangara kesumma kenya tan sin dabarsa kesumma kenya of no barsisu bagana ga nufta jireny bagana ga ne egde gari da ani jirenya gundataati misensa gumisaba double summa oromo durani amma mo gorsa ajaja olana aba oboti afera na gotani fi galata gudda kabdu kankesho gingilcha hawasa kenya bashannan sisa barsisa turtan kesatti yerotti yero argaddu sin fordofa nan ilala kanafi ulfada fayata na feru kesani galatoma egaga jirenya yotikate gara wagota 18 oli folbe nan fakkata kumala mafi afurra ka sidriya kibat dollar gine acci mosmara solin turre akkana ma wolin kapso gaggeso ko fotonta na kuma hiri umma ko bolumma gari so lin kamna arraga gazete sa ta eden nofe ta bacha tuma wan to ko dimo ta kapso ratti mari gaggesina baga jiratte baga waler gina jere rede be gafi kenya jal kabatti yero demnu ega ti bra era kapso kana ke sa turte amuma wero ko haftu misin sa gumi sabad double summa oromo durahani jette gafin ke jalkaba malif addabul summa oromo yokan abao wobo jechun barbaachis jarmea addada lamamo jarnu matokotu magaxna lamman qabachu barbaachis duran addabul summa oromo jalatti waranabul summa oromo dame tokoture amma malif akkanatti magaxana yamamun barbaachis gafina moda baayete gari da wan kana kallatti ande bisu ko dura halan barakumalama fi kuda saddet kesa dalatan ilalu tu barbaci sadacho barasana kesa sana dura wan ture adbilisuma oromo headquarter yokin bakka irra wal to me kapso gagge fatu asmara trecho gafa jijiram ni dufe jedame garabiya senamu headquarter in kun yokin mo bakka duben kapso gara finfinne takka debite tigava dubbatamu gara garuma dalate tujira yachu gara garuma ni aba oke satti dalacha ture kumala maf kuda sadde tirra hin egalu sana dros ni ture sana ke satti aba oke ilal chalama ture ilal jini tokko rakon oromo in pare topa ke satti furamti indikanimmo lakki oromon biya walaba of tade romian biyo walaba of dande seta uda qabdi kanjedu gangalacha dufe gafin kuni dur gafuma qabson gum refomtu adbilisuma romo dala turra e gale ka ture fi qabso bilisuma romo ke setti gangalata asgehechu kuni gafa kumala maf kuda saddeti
qaamonni hedduun adda bilisummaa Oromoo ofiin jedhan Finfinnee seenan. Kun eenyu dabalata hoogganoota abaa'oo duraanii Jaal Leencolata, Galaasaa Dilboo, Abbaa Nagaa Jaarraa. Warri kun hundi isaaniiyyuu waan qabsoon karaa hidhannoo hin baasu, hin barbaachisu. Kana booda aangoon siyaasaa filannoo uummataatiin argamti. Kanaafi uummata keenya keessa deemne aangoo siyaasaa arganne rakkoo uummata keenyaa ni furra jedhanii amanuutu ture jechuudha. Karuma Itoophiyaarraan filannoodhaan rakkoon saba kanaa furamuu dandeessi ka jedhu jechuudha. Gaafa kun ta'u waraanni bilisummaa Oromoo ejjennoo fudhatee dirreettafe. Gaafa dirreettafu hooggana siyaasaa kagartee dur isa hoogganaa ture sanatu Moonaa hambiraa keessa seene jechuudha. Impaayera Itoophiyaa kagartee waraana bilisummaa Oromoo adamsee ajjeesu waraanni bilisummaa Oromoo waliin falmaa godhe otoo hin marihatamiin seename jechuudha. Sirnaa fi tartiibatoon eegiin seename dhugaa dubbachuudhaa fi murtii akkas jajjabdu ka murteessuudhaa qabu danda'u aangootti qabu qora sabaadha. Sanaa gaditti immoo gumii sabaa ture jechuudha. Gumiin sabaa waamamne sadarkaadhuma shanee gumiitti walitti qabamanii murtii kana fudhatanii galanii jechuudha. Lammaa fi Warqina yookiin Abiyyi waliin gaafa Asmaraatti dubbatame waan yeroo gabaabduudha. Kun immoo jijjiiramatu dhufe jarri kun qabsoo Oromootti makaman jedhameeti jechuudha. Kun maal dhalche? Jijjiiramni gaafa sana jira jedhamu namootuma kaleessa saba kana ajjeesaa dararaa turanitti imaanaan kenname jedhame isaaniin amanamee gaafa seenamu waraanni bilisummaa Oromoo shakkii qabaataa ture jechuudha. Hin ta'u hin baasu kan nu baasu. Of dandeenye humna taane cimne qabsoo kana ka hoogganuu fi gartee jijjiirama kana ka fiduu danda'u nudha malee gama isaaniitiin isaan jala hiriiruutiin dhufuu hin danda'u waan jedhu jira jechuudha. Kuni ejjennaa waraana bilisummaa Oromooti. Qaawwaa hoogganaa siyaasaa gaafa sana baname hoogganni siyaasaa ala jiru Finfinnee gaafa seenu. Hoogganna siyaasaa mataasaa tolfachuun itti jiraa jechuudha. Eenyu waraanni bilisummaa Oromoo? Kanaaf maqaa Abaa'oo jedhu ofitti fudhachuun dirqi. Diinni Abaa'ootiin gaafa Finfinneetti affeeru Abaa'oo dhabamsiisuudhaaf affeera jechuudha. Harkisanii rukutu yookiin immoo nagaan jaallatu jedhanii addunyaa biratti hadheessu akka tarsiimootti qabaatanii ka deemaa turan jechuudha. Kanaaf Abaa'oon fi Waboon gargar ka bahuu hin dandeenye. Waboon ka akeeka siyaasaa qabu. Akeekni siyaasaa isaa immoo ka akeeka siyaasaa adda bilisummaa Oromoo ta'uu agarsiisu. Abaa'oon Finfinnee jirus waboo malee jiraachuu akka hin dandeenye. Waboon kun immoo isuma durii ka gartee qabsoo kana dhaalee hidhatee Oromiyaa bilisoomsee humna Oromoo humna tolchuudhaaf deemu ta'uu agarsiisuudhaa fi. Waboon Abaa'oo waliin Abaa'oon waboo malee jiraachuu akka hin dandeenye agarsiisuudhaa fi Abaa'oo waboo jedhanii moggaafachuu filatan jechuudha. Warri Finfinnee jiran hundi isaaniiyyuu waboo lagatu. Maqaan waboo yoo dhahame diini nujjeestee jedhanii lagatu jechuudha. Waboo malee immoo kaayyoon bilisummaa Oromoo galmaan gahuuf hin deemtu hin danda'amu jechuudha. Waan duuba kanarra agarre jechuudha. Abaa'oo immoo yoo biraa kaastee waboon qobaa isaatiin shiftaadha jedhama jechuudha. Akeeka siyaasaa hin qabne jechaa bahani maal hojjetu bosonaa Oromoon bilisoomte jedhamaa bahee jechuudha. Kanaaf Abaa'oonis ture Waboonis ture jiru ammayyuu jiru. Abaa'oo jechuun kaayyoo sana galmaan gahuuf immoo wabootu daandiin inni irra filatetu sirriidha isa jedhu agarsiisuufi. Har'a Abaa'oon dirreedha jira. Qaamni dirree hin jirre yookiin. Diinaaf hojjechaa jira yookiin immoo waa hojjechuu dadhabee hidhamee taa'ee jira. Abaa'oon hidhamaa immoo kaayyoo bilisummaa Oromoo galmaan gahuu hin danda'u.
jalan dire ti hafani warane bilis summa oromo of dandahani demu da fi adunya biratti akeka siyasa qabu jeri kun shifta miti akka perception in sunne okinimo dugada wan sun akka jiratu fi anuti abaoda kayo siyasa da qabna sanamo galmanga huda fi warana tunu barba ci zakarana ga dimmi oromo dedu hindande su jeddu calakisu da fi abao fi wabo walcina kane abao wabo onkune waligala imma qabso oromo ofu dafi gafata madacha ofitti fudate daaju kari amasi dohnatirra debite wanakanna mirkanisu tokko ani barbadu erga kastayti makan kunne ga kokoda matu fe darmiyan rofotto ko aba onana jechatu ma de mamaz dofe sirritti beknuntu lachu erga kastay aba o dum ofin jedame gafata majurgutun erga fudate me dufame aba o danuti jedame aba o jalatti wabon jare makam duriti makasan tu fatani jare masra tu fatani tidemun malif indan dam to ko kan walit kabde kana de bitu kan barbadu ba yensa ga fi hawasa kesa demu social media rajuru gara garumma addabul summa oromo fi warana bul summa oromo akaje de mesnat dalate giddu da sababa kata en guddan jirenya da jadam jirenya tu marro qabate marro arkam ciire wan hinni godu wan hinni dubbatu gunda gar barbadetti o fajira ogganota dhaabaarratti hunda dulcise garaagarumma kana ka uume jireenyaa dha rakko kana situ uuma fedhinati kanarraa qabdu maaliif uumuun barbaachise yoo uumte tate yoo uumne ta'e immoo maalirraa ka'ame taasaame ajiru baruu barbaanne gaareedha gaaffii ka jalqabaarraan ka'a abaa'oo fi waboone maqaan isaanii ka'uun yookiin immoo abaa'oo waboo jechuurra abaa'oo dhuma jedhanii itti fufuunee fi waraanni bilisummaa oromoo akkuma damee dantaa waraanaa tokkootti maaf itti hin fufne ka jedhu jechuudha. Sababni kana tokkoffaa abaa'oo hedduutu finfinnee jira. Yowwaa addi bilisummaa oromoo inni dirree jiru waboo hoogganu taliigu suni maqaa abaa'ootiin ibsa baasu yaada isaa calaqqisu abaa'oo isa kam jedhamee gaafatamaa jechuudha. Abaa'oo kagartee namni qabaachuu barbaadu maqaa sana ofitti maxxansuu barbaadu qaama hedduu. Qaamni hedduu kuni ammoo waboo hin lagata. Lammata qaawwaan hoogganaa uumame jira jechuudha. Qaawwaan hoogganaa uumame jechuun miseensi gumii sabaa abaa'oo ka kora sabaa 2017 irratti filame nama 31 biyya keessa nama 52 ammoo biyya ollaa fi eritiriyaa fi biyya alaarraa walitti fuudhame kuni irra hedduunsa akeekaa fi akkaataatti waltaliignuu fi heeraa fi sagantaa siyaasaa sana hunda yoo achi dhiiseeti gale gara biyya kana guuttachuun yeroo fudhata. Nuti abaa'oodhaa yoo jenne confusioniin sun hin dhalataa jechuudha. Hundi namaa kun inni gara biyyaa seenaa hunda abaa'oo ofiin jedha. Yoo waraanni bilisummaa oromoo waan xaliilaa hojjetu suni addatti ejjennaasaa fi yaadasaa ibsachuudhaa barbaade akka tokkotti waboonni gartee abaa'oo waraana bilisummaa oromoo hoogganu. Akka jaarmiyaa siyaasaatti political military command ka kennuudhaa danda'u yoo gartee abaa'oo fi waboon wal cinaa jiraatanidha jechuudha. Hankanaatiin achi yoo callistee dhuma abaa'oo jette abaa'oon bakka 4-5tti anadha jedheeti wal dorgoma. Sunimmoo deemee abaa'oo isa kamisa jedhu hawaasa addunyaattis uummata keenyaafis afaan faajjii uuma. Akka afaan faajjiin sun hin jiraanne ammatti abaa'oo waboo jenna. Adeemsa keessa immoo diinni abaa'oo dhabamsiisuudhaaf deema kiyyoo keessa galfateera isa kaan immoo bitateera booda abaa'oon isuma kana ta'a. Hoogganaa guuttate dameen dantaa waraanaa jiraate heeruma qabnu sanatti deebi'uun dirqi. Garuu haala shororkaa dhalate sana keessatti afaan faajjii hanqisuudhaaf abaa'oo fobo waliin yoo itti dhimma baane gaariidha jenna yaada jedhurraate jechuudha. Gaaffii isa lammataatti gaafa hin deebi'u. Garaagarummaan waraanaa fi hoogganaa siyaasaa gidduu dhalate nama tokkoonidha jeeqama yoo ta'e
jarmia suni jarmia yumiti jechu namni tokko humna amma kana qabaachu dumandendu garu male badi dalaga metijira badi sun gudda wan hera fi sera qamni badi kana dalage mo wayyaba qoba ko ta eni yaron itti wayyaba kana falme tujira walgay gumi saba ala barrefaman kawajira yedretizi ergen qabaachu ejennan ko sunin sinin begama naman oxine enyunun oxine vetta kanafi ejennan ko suni ejenna warani fudate walin wal fakkate male jal marron nam of dende nam independent nam integrity mata saqab nam jaba ana chalawa hubachu dende hudayachu kan anan micciramu yokinim wanin ani jeden dogo gorfamu to intane wal lafarra qabata manju arguayachu alota qaraayachu namni tokko nanne sutuntane nama sadarka biya ijaru dafgafata magudda fudatechu warri jalmarron gajelfama jirenya rafu datte jedan maljechu sanit betta jalmarro tintiqesuf chapsuf wangodane kun balaq jirenya qab qoda qabso kesset qoda qabaye qaba ejenna qaba qabaye ejennan kof kansa wal fakkata wal fakkat jalmarro isa bakka ugajiru sana yoko manne umanni nurayin fudatu bakka ugajira beta dire jirachu chuni umanni oromo nama lubbu sata kitti kenne bakka sana jiru incakasa irada ga garu jirenya tu godo yo jedame diaspora da jira imu masaba oromo yu tikke su jirane yechu jalmarro tikke su fatta fatu yechu amna karasana jal qaba mesana cabsu dafi natti mattan su male ejennan jal marro han jal marro male anjirenya ejennan sanata wal fakkata kun wala fajiru namni tokko jarmiya tokko bakkalamatti bakaksu danda hayota jarmi chumtu sunu rako qaba beke ani nama umurin ko tikka jalan guguddo nabarsi sani qabso kanatti makame hojjedda hagan qabso kana kees turetti qulqulumma gana nojjedda humna ko guututini nojjedda gafani nojjenne si callise adabden tae hoggan eritrea ture asmara kees ture gafa garabiya galu walin haasa hera artibne katti galamu da ga malaka fakkatu yada ko kennat dera kulkulleset himera sune jenna ko e jennan ko sune isanif ta uri sumala e jennan ko sune wan isan karor fatani demen sana walin wal simud isumala garumo yada ko ifsachun natijira bakka kanatu ifsun number ba ture bekta wan nagafattef male isanu matu isan walin hasofneti garte yo wan fudatamu te fudatamu ina aman sisu yo in fudat marihanne wal aman sisne walin demu tunuti ture jechu amma ya damma kaftira gafit to kosamut na adablu summa romo go ya kesa jiranne kesa turre yero hunda wan sagale waye ba jira mujira wal gay gagge famu kesatti murti waye ba murtae qamni kan fudate yo jir olchu daqaba ati gafas malif murti sana furachu dadabde ya gare lale adem sarati gafi dan kabane oto him marihatin wayyabata unnde so jal kaba wayyabata ufu ya da ko ipsachu nanti jira wal gahin wa amamud tijira qamni murti sana murtesu gumi saba wal gahe marihate ya da ko ipsadde kafala ko jurus ipsate achiboda sagalet kenineti wayyabni dufa hala garte walingenye kesatti hala yada kon ibsanne kesatti wayabni jira injiru oto mari hati ini murtin wayaban kenna mejechu indande garu mobin ture namota tu walibbilbile o majede sirna no to mari hata mini hali amma dalate kunin darbun qabu dekto tatu akeke eritreanisi garte bakkanun ka ofindem tu dimashe etiopia wali infitatetti kanafi galumale filanno birahim qabnu warana kana eritrea tu jiraachi sa ture oromon dande injiraachi su yo garte oto hingalin hafne
Orang nu fumah sehat ini fajar hari kanan ha galu jadi nama tu wal damba segale malah sirnan akhiri je nuttek segantah siasa kabunutti wal marihani itu murtin wajibah kenapa lubu koyu kenapa galu nindan dah? Ya rosanat tim martha ani marjatani murtek kasih iba umat rumor rafaturera halas siasa wali galan nu sanaturera ammo eset aku bannam filanur madet juru eset kana bore esetnya kapso kana tefufna kajurura hala filanun branjer rekeset ta ani murti akasi gotani filanun brala faka gotani leki kara kana rati cecu amne ani hal sumijata ture pakimmo yo murti gafa sin furata mne sana furachun murtin braf data mudan do salamal ta mudan da ture eset kami kapso ngegge famatu ba guddan mo kan juru ummat romo rature kana ga kamitti walittarar sun danda amatu doga wan atijettu sun ture garu jarmia malif tolfan jarmia jechun mesha ittin akeka ke galmanges sirna darti battin humnatat jarmia tolfachun beki gafa korrisabata enu filatu nu filate akabar badangoda nu ninjenne wan dangese nu tikenne gaba imma kana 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 ratti isintu murtesa imma kana kana ratti mo ora sabat murtes imma kana kana rattimo gumi sabat murtes imma kana kana ratti shane gumi murtes hojin guya guya kana fakka ta kanaan hojjet jede seran tartiba la fanuka he hali hatatama gafa dalatu akatti murti murta wala la fata ejira amma dibani halagara fi ummata oromora natti du fejette ati hoggana saba kana marihatte murti fudatte balara of bararu bala saba kana dufe irra bararu dirqama kete gafa kuntau gafata mawalo fudachu dafi marihachu qab akada batte umman sidibu danda umman nadi bejete qoba ke murti kenu garu mirgan qabdo yechu eratu sikab yokin mo ka ango tinqabne shanengumi olitte dufe murti murtese demunsuni sirri miteden amana ani malefi Abni tolfan ne suni tertiba sana ande mutu tijira. Iban amma fir ajirat. Umman ni walta e kota arka kenat ayozinja darka kenat. Ngot. Jechun umman ni ilali hoggana kaba. Iban umma tarra gesifame kara kam debe. Dinatu umma takan ajitetu gode media kabuni garte sirati ka kase rayota eo. Kapsong kung gara garte kalatim berbacis nih deh, mayo teh sana fura cuvir kamta. Kadir kam tu leyo ta teh marit ando. Kam ni anggo itik abu murte sudan dahutu itijira. Akanam tu kote sejena fura tu leh kita. Hal akasi kesata eti jal maron beli som ta neyo ta tani. Ani muka afi binayi dagala kesajiran wali ni nin jirat asanin beli som sa sabab jadi sejena fura teh vi kanai cu. Ugaan sama ada macam kaya semula. Tetapi baik kita agak argu, agak rekap. Hogan ni jarmia toko Odessa headu kapa. Odessa intelligence headu kapa. Uman ni sana kubang kapa. Abu majitet kau deh garut emosi kaya segalce sa ofetu wanota. Murtin kake namu kau, kakalatin agar sifa mu kau. Ejennam fura tamu kau kaya jarmia takat awat. Hoganatu kakalatin amat agar si saya cur. Dida kana jira fafa kana jira hire kana tu umme kana fi bifa kana ndemu kabna jedani murte sufu walet dufte mari ha chundir kida gare galato me mumut ko do batan se debe same wan gara barakum alla mafi afufature dre rom raza fo lenturre akuma dufte ero gaba boda dukum ne dre sana se ne jada to te Namu tabah itu sih lubu naf. Tugas nama biaya kesatir di mana fajar ti obama kabudura. Doktori yang ini saya mutlak. Doktor jirinya, doktori yang minimal ya jadat tuan. Mati ko jenet tu. Gafi biaya kami nak namu terang rakabe. Kami monotis kopi fane satu deh. Tuan ada no duri kan ti mati ko. Ya lali. Dirkam biaya kesa hogan ni abah orang tikenne hal biaya kesa dalat eh gawal mam begna gawal dan macam pula ma cufa me hogan itu saya hidamani jolin university mana itu asal nani pakok kesa saya namu ture. Sebab sana afi garadre bahu fi dirkam ne hoganan ko gawasana jawani moyale gawu jalan ni direjiran ke garanaro bintina dabersan. Gawatannya, nani, kerana dia demo berbahaya. Jotek kata, agama kon kabukan nani, namu telenji susu nanti jira jet enje cuma. Ya di kofur atau margate, ninde.
Rega fademu ba hinture yarot magababa ke satti ukub de darba to kottu fechu otuma amna rejiru ga bua bai heddu jiraachu achi namni bakkasana walin ture doktaro ta heddu qabna ba achi doktara jechune nauma fayyaratti ogumma agata ekabate nama lubbu olchu daachu bakkasanatti doktaro ta dan lenji sayu bek ne ega malde chuda is a title vekta haluma kese jirtutti waatol fatta doktaro ta miti jechune ne bek dur bara bara greek oto akim ne amayanjirati ne ka garte milande mani nama tajajilani wanna dani doktaro tuma da vekta otuma barnoti kun injirati injechu so inu matikko hawasa sakanirra waya qabatte jiru jirenya dalana ma wayesu akanamni safaringo ne kubni lalan tinjaban ya fagochu dande su hawasni sinje da siwa majju dirreti sega halisun ga fadallatu yal abdi ragasa chiture refum dufa waluman kenye jechu gabasni tigaba fame falafalu qabdu yadechu dufa dukub darba ada namne heddo dukub sate namne dukub sane njiru hundo dukub sate ene ta falafida jennane itime mal wechu qabna namota dukuba kana qaban karantin goda karantin ni gana namne amma bega sababa covid ida ya wasana mona chaadu magarte nam addabasu senechu addayu basne garte namu dadarbu sanarra innis ne worri fayyas qaba mutti sena awwala jenne wanno zani ta bombahan akakanani yolleni ukubsatani gafa ukubsatani nam agarte sadarka dum lubbu dan dehydrate e duuluf demufa akata ti tajajille fayyisne du jira yechu sana wanno da innigani yo agarte damfafat namatti annada sana sana gafa fafayiste jettu namni kuni wan fayya kana nu bek jedani jal labdin mana kakkademe char matolfanne university ma banne jochi kese university ya imma fayya taeru man katabe mada kalamu fi warakana bitani garaka shan daftar shan katabe chu wal duradu bara college jirani fi akatti symptom mallato zani dabasu akatti ittisani akatti yalani gafa bofina mahide first aid kubota major tan wanini barad irra wal fide barsi se chu ega title insun san marradu waridu turanese kare doktorota nadurachi turanis yal dulachafa lubun jirate di sembeku ufani jale ipsa ipsa ankune biyagale garte sore sidinkune tajajilu sama arge ya ta sunsun gafan arguna nati tola wan hojenne wan ke sada bersine bu abahi amati tola wan rek bagawa ya tu wanin jirenya ko kesatti gammadu tokko sana chu sabo ofi jira chu fi wa qamni humna sitol chu tokko bakkasana of kanne jira tu amma dande ti ke wa guma chite humna chi juru lubbu ol chite akkaci mo akajaba to kaumna ta ugargaru chala wana mo gema chu zinjuru ga jirenya ko kesatti yaron achi jira de wanya tu wan ugdu wan registu wan luxury miti garu qalbinke gamachun inni qabu hal ke sejirtu bae yaron jirenya ko ke satti wa gari dabar se jede adu ke sa tokko dire gibali erga erga waran blusuma romo mbiye ke satti guddachu egale balachu egale ko se warana akamale dabalu egale kan ma wol qabate rakko gud guddatu umame sinna dabluma namni ajje famun samamun wan dadagamni wan hama gudeddan wan akasakasitu
dagama bakka dadara namni firakootu na jala jeefame qabeenya kenya saamame dholluma waraanaatu nu saame akka dadada tiraga deefatu jira maaliif dalachu dande kuna kamit dalate baratu gingilcha kabajamtota daawattota fi daggeefatota kenya gaafif deebin kun asirratti raawatamne torban dufu kutala mafaqa banne sindi biyanna nu eega gorsa seera barbaaddu dimma seera qabdu mutanno gabbata waggoota 19 olif horannen oggaas tajaajillu gammachuun kenya guddaada gobananda associate bala konkolata bala xiyyaara dimma yakka dimma immigreshini dimma maati dabalate dimmoota seera kamurratti tajaajilani kennina waajjir kenya inni mummeen St. Paul Minnesota da Tesson 2147 University Avenue West Suite 117 St. Paul Minnesota Wajira Kenya Sedame Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 Jurutiskota Tajajla Sinifkenuf Opida Tajajla Siranutkenuf Mamilton Kenya Ragada Lakof Sibil Bila 1888 Gobana 5 Yokanamo 1888 462 3625 Gobana Nda Associates Dawatota abdagefatota Kenya gingilcha sodomisa deta fan torban kana asumarat golam nejira torban itanu kuta lamafa gingilcha jalle jirenya sini furanne dumna